Guuttatee deemu jira. Kanuma keessa egaa abdiin kun inni obboleessa keenya ibsaa barbaadu jira. Rabbi haa mul'isu. Lolaan lolaa isinitti hin fakkaatin, galaana guddaa kophee baafadheetiin harkatti deemu jira. Kunoo agartanii. Kophee harka fudhee deemu jira. Maashaallah, maaliifuu du'aayii akka jabaa nu godhame, du'aayiin ta'e isin barbaachistaadha dhiyeenya kana. Wallaahi du'aayiidhaan nu irraanfattanii si'a daawwattoota keenya akka algee gaarii akka jabaa jechuudha. Wallaahi wanti hundi nu jabaattee jirti, akka jabaa roobaa wajjiin gattaa waan hin jirtu. Amma roobni guddaan kun haruma kanatti kan nu roobe. Obboleessa keenya ibsaadhaas dhugaa dubbachuudhaaf waan takka jechuudha liphii dhabneetiti hanga dandeenyutti gaa barbaadan dhiifne tattaaffamaa jirra. Abdii kutachuun gaarii miti ilma namaarraa. An akka nama tokkootti abdiin kutanne. Kunoo galaana gartan ilaalla, guddina galaanaa. Lolaa guddaa jira jara keenya. Kanaa wajjin gaa waluma dandeenyeetuma obsaan gaariidha inneenuma obsa gartan ilaalla, galaana, guddina galaanaa. Takka kophee baafannee makiinaan hundirra dhaabbattee taa'u jirti, karaan asii achitti buutee taa'u jira. Obsaan siila goromsaa dhuganii yaanii miree san nuti hanga dandeenyutti obsu jirra. Obsi waa hundaafuu gaariidha. Rabbiin obsa garteen hundaafuu haa kennu. Waan baay'ee nama aarsaatii fi nama na godhaa keessa ta'e, an amma mana ibsaa dhaqeetiin mana ibsaatiin deemu jira. Nageenya mana ibsaatis ilaaleetiin jechuudha. Ijoollee illee ilaalee, ijoollees dubbisee, qaallitti jaartiin asirratti illee kaameeraa duubatti wantoota takka takka wajjin haasa'eetiin ture. Isiin illeen waan takka waan gartee karaa kanaarraa waan namni siif rifatee yookaan jaarsi siif rifatee isii dhufee baasu hin jiru. Hin agarre, jaarsuma dhufee isii rifatee isii baasu hin agarre. Sun egaa inshaallah gara fuulduraati. Gara fuulduraati. Maaliifuu takka illeen situ akka dhuftetti naftu ni dabarti. Gartanii galaana guddina kana keessaan deemu jira, galaana guddaa kana keessa ilaala. Kana keessa yaa'u jira. Maaliifuu gaa aan dirqama natti jara keenya dhiifa marlee irraa ta'a, kophee harka fudhadhee hin deemu jira. Nam tokko tokko hoggaan ilaalu akka waan inni rafee bulu jiru isiniif fakkaata jara keenya. Wallaahi laaziim takkaa rafee bulu hin jiru. Kunoo gartanii bishaan guddaa kana. Asiinis laala. Asiinis karaa hundaanuu laala. Shaaraa guddaa kana guutee deemu jira. Karaa hundaan guutee deemu jira. Jireenyi kun qormaati inni nu mataan isaatiifuu. Garuu immoo yoo obsite malee irran tarkaanfattu. Takka ani gara kiyyaan wallaahi laaziim hamtullee nama yaaduun fedhu. Kara kiyyaan hamtullee nama yaaduun fedhu. Asoo? أيوة قرتني معه هذا الشيء يتصور معه، الدنيا مطر اليوم قال شرعها ايش البطاطا، نشتري بطاط sirraa uyya mucaanis dhufee bataata narraa bitadhaa jaa akkanuma wajjinu. Kunoo bataata hanga kanaas kaa'ee narraa bitadhaa jaa kunis. شوف هذا صاحب. Eeywa. Maaliif khairraa wayyaa udaan irra taa'ee wal fe'ette ummaan tiyya. Akkanatti gaa rooba keessaa jira jara keenya. Du'aayii nu godha, akka ajaa'ibaa du'aayiin teessu nu barbaadde waan ta'eef rooba keessaa jira. برجع لك، انا برجع بشتري لك. مالك، ايش فعل لك دليل؟ مالك hedduu takka ibsaan agarre hanga ammaan duraatti. Wallaahi laziim takka hanga ammaa bakka isaan geessanii fi eessa akka buusan guyyaa irraa mana itti jijjiiruu jiranii. Walaakin ammoo Abdii fi Nasraddiin, haalli kun gaarii miti, jaartiin teessan nu harka jirti. Akka nama tokkootti dhaamsaan ani isinii dhaamu yoo narraa dhageessan, dhaamsaan ani isinii dhaamu yoo narraa dhageessanii, osoo miidhaa taate jaartiin teessanii nu harka jirti, akka barbaannee miidhuu dandeenya. Walaakin miidhuu nuutu miidhuun feene nun fayyaddu, miidhuun wal miidhuun faayidaan qabdu. Hanga gartee namni isin harka jiru kanatti itti fayyadama, obboleessa keessan hin miidhina, jireenya dabaruuf jettanii hin miidhina. Maaliifu ani bakka ibsaadhaa yoo na qabdan hin qoccaamu, dhugaa dubbachuuf inni abbaa maatiiti waan ta'eef. Allah Allah, galaanni guutee qofa hunda nu balleessu jira. Ee ani bakka ibsaa yoo na qabdan dhugaa dubbachuuf wanni takka illee nan qochaatu. Wallaahi rabbittiin isinii kakadha. Bakka ibsaa na qabaa anaatitu isinii dhufaa. Yoo shakkii narraa qabaattan kophatti na yaammadhaa. Isiniifin dhufaanii. Yaa baas, atim sherii baas. Yoo samaati haammi. Imshii maak. Saniif yoo barbaachisaa ta'e anaatu bakka ibsaadhaa isiniif qabama. Wallaahi laaziim isiniif hin qabama. Isa immoo ni gahaa fi gahee yaa obboleeyyan kiyya dhiisaa ofirraa. Kalaas isin gahaa ofirraa dhiisaa. Wanni takka jechuudha bu'aan isinii qabu hin jiru. Takka wanni bu'aa isinii qabu yoo jiraate ibsaarraa wanni harkattanis hin jirtu. Wanni ibsaarraa barbaaddanis hin jirtu kunoo gartanii rooba guddaa magaalaan guutuun galaanarraa kophee harka baafannee yaa'u jirra. Wanni ibsaarraa barbaaddan takka hin jirtu. Inshaallah obboleeyyan kiyya akka nama tokkootti akka wallaala kiyyaatti yoo dhimma gartee narraa qabaattan dhimma ibsaan isin qabdaniif waan biraatii miti dachaas sababaa dachaasi walaakin ammoo ta duraanii duraan dabarte amma karaa nagayaatti haa deebinu nagaan isiniif hawwa bilaasha jaartiin teessan nu harka jirti jaartii teessan illee miidhinaa maaliif isiillee miidhaa irraan hin ga'inaa yeroo isin achi ibsaa mitan Zeenabis garaan hin danda'u guyyaa meeqaa garaadhaan isii baqaysetteetiin irraa dhorku jira. Isiillee miidhinaa. Maaliif harkaatu harka kafala jaanii miree kaa. Isii nama harka jirtu isin osoo intala dhalaa haadha mana keessaniitiif yaaddan taate arra ibsaa irratti tarkaanfiin fudhattan ture bar. Garuu gowwummaatu akkana isin godha. Gowwummaan akka feete nama gooti. Yeroo takka takka addunyaan tun akka feete qabdi yeroo takka ol yeroo takka gadi. Kuni haala duniyaati. Ammoo isin gaatiiti firraa gadhiisaa miskiinticha. Bu'aa takka isiniif hin qabu. Wallaahi laazii yoo walitti nu hijeessuuf deemtan malee. Anniin kuchiise yookaan intala tana. Tamaam. Akka Nasraddiin akka haalli isin itti jirtan kun yoo isin baase jaartii teetirra miidhaa fiduu deemta malee waan biraa takka illee godhuuf hin deemtu. Wallaahi laaziim yoo haadha ilmaan keetiitiif yaadde baabaa kiyyaan dhugaan siin jaati. Namni haadha ilmaan isaatiif yaadu abbaa ilmaanii akkas hin godhu. Tamaam. Abbaa ilmaan keessaniitiif yoo yaaddan roorroo haadha ilmaan keessatti irratti roorroon oofiniititi badii takkaan malee gallakkisiif baabaa kiyya. Tamaam. Bu'aan takka isin jirtu koottuu karaa nagaatiin harka kan dhuboo dhugaan siin jaatiti baabaa. Karaa nagaatiin dakkaasitti yoo harka kannachuu baatte wallaahi laaziim booddeen tee booddeen teetiif booddeen jaartii teetii nama sodaachisti. Nuti kophee fudhannee harka yaa'u jira laal. Tamaam. Rooba kana keessa halkanii guyyaa osoo gadi hin teenye yaanee waan silaa gartee nurraa eegamu godhu jirra jara keenya. Kunoo laa kophee harka fudhannee ana. Gartanii? Maaliif halkanii guyyaa roobni inni saddaan cisutti hin jiru? Kanaa wajjin barbaada keessanis takkaan dhiifne jara keenya. Amma immoo mana ibsaatirraa hin deemu jiraan. Jaartiin Nasraddiin isaa harka keenya jirti. Maaliif wanni kun gara fuulduraatti isiniif hin tolu. Karaa nagayaatiin akka maammeetti harka kannadhaadhaa nagayaan koottaa jiraadhaa. Wal miidhuun, wal hidhuun, wal tumuun ni gahaa kalaas nu gee. Kanaan boodatti sirritti nu gahaa kalaas wanni takka illee kanaa achi wanni barbaachisu hin jirtu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin fayyaa guutuu qabna. Nuti nama ol duraan ajjeefne arra silaa nama ol duraa ajjeefne hoo gatteenyeeti gartee miti dhaddacha baanee dhaddacha dhiigaatti gumaa gumaa gurrannee nagee buufna malee teenya halkanii guyyaa gartee miti gumaa ijaa gumaa baafachuudhaaf halkanii guyyaan deemnu nuti obboleeyyani dhiiga tokko nuti. Feetan naa mana feetan dhiisaa. Taniin an ja'uutun ammoo tanuma narraa dhugaatiin isin hin jaanne. Akka feetan feetan naa mana feetan dhiisaa. Maaliif tokkoo fi tokko jaartiin gurbaatiin nu harka jirti. Jaartiin Nasraddiinis mana jirti. Nu bira ibsaan isin bira jira dhugaadha. Garuu isiin har'aan tani yoon tarta kakabale wallaahi dhahicha kiyyi tokko irraa naftu. Dhahicha kiyyi tokko irraa akka isii namni hin beeka. Zeenab irraa hin dhorku jiran halkanii guyyaa. Halkanii guyyaa taa'ee Zeenabin irraa dhorku jiran. Wallaahi wallaahi laazim. Maaliif haati dursaalleen qabneet humna gettee jechuudha akkanatti olii gadi naannessu jiran. Si galtee? Tumaan ammoo yoo isaan asii. Isii tuman, isaanis achi ibsaa tuman. Ana isaan lachuutu tumaa irratti hin deeggaru. Na amantan, na amanuu baattan. Wallaahi rabbii kaaliqaan isin kakadhaan sodaa namaatis hin qabu. Yoo barbaaddan anaatiitu gartee miti harka keessan dhufee seenaa jeeti. Aboo yoo feetan na qaladhaa na nyaadhaati rabbiis du'aadhaa ibsaaf irraa dhiisaa. Wallaahi anaa harka isin kenna. Kalaas waan silaa barbaaddan yoo dhiiga dhuguu taatellee yoo dhiiga dhuguu taates dhiiga kiyya dhuydan anaa isin dhufa bakka isin jirtanitti. Sodaa takkaan malee bakka kanaa jirraati. Jaa deebisaa naa deebisaa hundi keessanuu. Waan biraa takka illee isin irraa hin barbaadu. Takka bakki jirru bakka kanaati koottu ibsaan uggaa bee booda nutis ni baana. Maala laa bash gultaa maa gultaa kallamtanii ammi maala kana baharoo tarii kallamtanii. ها؟ لا وصلنا انا انا بس يا قلبي. Saniifuu yaadni takka illee wanni gartee wal miinuuf hin jirtu buleeyyan kiyya. Halkanii guyyaa ammaas yoo kaanee ammaas ijoollee keessan Nasraddiin kaanee finnees rakkoota tanaa waliin dhufa malee wanni biraa takka illee hin jirtu. Saniifuu bilaashitti lubbuu ijoollee teetiin illee hin taphatinii. Lubbuu jaartii teetiin hin taphatin. Jaartii tee yoo hayaaf kan eeggattu taate ibsaaf irraa gad lakkisi. Dhugaan siin jaa yoo jaartii tee kan hayaaf eeggattu taate. San ta'uu baatti immoo wallaahi laaziim gartee miti miidhaan mataa keetii fi waan takka waan hin siidhaamu hin qabu hangana achi. Dhageessanii rooba kana keessa akkanatti halkanii guyyaa osoo gadi hin teenye isiniif jecha qaaxiraa bulaa isiniif jecha onnataa taraa takka mana ibsaa taraa takka mana kiyya jidduu deemaa oolu dadhabeetiin jiraan. Walaakin ammoo harka walii gaafa galle raamata walii godhuun hin jirtu waan ta'eef dhugaan isin hin jaa anarraan boodatti gabbee viidiyoo takka illee isiniif hin waraabu. Ibsaa akkas godha, ibsaa maal godha, ibsaa maaree godha, kana maal godha hin jiru isiniin. Maaliif nan fayyaddu an? Tarkaanfii barbaachisumaan fudhadhaa yoo ta'es. Takka. Tarkaanfii barbaachisaa ta'e bichaa fudhachuudha malee hanganaa achi kadhaan hin jirtu. Waliin kadhannu. Maaliifuu hanga namni nama kadhatu isinitti himne jaartiin tee nu bira jirtii siin jenne diddee. Jaartii teetirraayis naasuu hin qabdu. Akka jaartii teetiifis gartee miti naasuu hin qabnes agarre baabaa kiyya. Wala ati teeteetuma waan taateef tarkaanfiin fudhatamuu yoo jiraate. Nuti jaartiin tee dhalaadhaa jedhi. Waan takka akka keessanitti intala dhalaarra garaa jabaannee miidhaa intala dhalaallee hin feenu. Isiniif haa taatu wanni hundinuu haaluma jirtan kanaan itti fufaadha. Gara fuulduraattis yoon gartee miti rabbiin lubbuun nu jiraachise nama lubbuun jiru waa hunda harka jaanii mire. Gara fuulduraattis waa hundaa horkuuf teenya waliin jirraasi. An akka kiyyatti duraanillee waliin jirraa waliif jirra jeetiin isin abdachaa ture isin ammoo warra kanaati. Akkana tanin isin hin jiru tana. Karaan nagayaa osoo deemtanii gaariidha. Lafti rabbii bishaanii kophee harka baafannee deemu jiru daawwattoota kiyya. Saniifuu du'aa naaf godhaadha. Kanaa achitti dhiifama irraa ta'a. An dhufee viidiyoo takka illee isinii waraabu. Rabbiin gartee miti. Irra nu aansu. Kana booda yoo agarre ibsaa wajjin yoo waan haaree harkadhe isiniif hin deebi'a. Santoo baannaan daawwattoota kiyya hanga walitti deebinutti nagaan naa turaan isin hin ja'a.